waa'ee amanuu koo osoo hin taane ani wangeelatti nana mana hunduma sana fudhadhaan Ishi ni garuu amanta amma dubbisna ni amanta dhaggeeffadhu amma ni dubbisna ishi tole adi yaa dubbis rakkoon qabu garuu hin qaba wangeela maaf ragaa godhataa yeroo hin fudhatu waan ragaa godhuuf quraana keessaa hin gaafatu wangeela keetuun fudhatu amaneen jira bar hundaana fudhata ishi naan kijibe yoo tettee amante abdusee dubbisa dhaggeeffadhu qophooftee siif dubbisnaa dura okay wangeela Yohaanis boqonnaa 30 wangeela Yohaanis boqonnaa 30 eeyye dhaggeeffadhu simbo qacallotti Elal simbo nam fudha jettee macaafa kee lakkii kanaaf jedhame itti dhayxee morme woo macaafni jedhu fudhatta Yesuus itti dabalee hundaana fudha waan jira jiru hin fudhatta taanaan ati islaamummaa fudhachuudhaaf qophootee ta'e maal islaamummaan ragaan keessa wangeela moo islaamummaa jechuun bar waa biraatii miti giifti ati maqicha baqataatta malee waaqa ajajamuudha woo Yesuus jedhe dhugoomsuu jechuudha islaamummaa jechuun Yesuus maalitti beektu sun Maaliif dararee dhugaadha? Dhuga. Yesuus akka jedhu ani humna kootiin humaa gochuu hin danda'u jedha dhuga moo soba? Amen. Amen. Wal akkana isin hin jenne jedhan allaqe. Akka intirtu quraana ummata gartee ummata mormituu Yesuus ummata Abboommaas ati var jechuudha laal. Bakkeen kuni bakkeen kuni quraana kan dubbisuu nu barbaachisa. Eessarra Garuu jechuudha ati immoo kanaan na amansiisuu hin dandeessu. maal nama maal si amansiisa Musliima ta'e jettee kanaan na amansiisuu hin dandeessu. No isin hin jalle bara maalati ragaan qabdu wangeela fudhata muslima ta'e isin jedhe quraanaa si dubbise na fudhamaa bani na fudhadha sin jedhee okay Yesuus Kiristoos akkana jedhe Yesuus itti fufee ani humna kootiin humaa ati bar gochuu wangeela hin na barsiisuu hin dandeessu. si barsiisutti hin jiru naan dubbise Dubbisi obii keetti dubbifatu malee ni fudhadha naan jenne mareef ummata dila kanarratti ati ani na fudhadha wangeela guutummaa isaa. okay ayyee Yesuus Kiristoos ani humna kootiin humaa gochuu hin danda'u jedhe dhuga moo soba Maal bakkee san qofaa miti gaa bakkee san qofa miti. bakkeetu bakka kijibaati bakka kijibaa dubbisne bakka kijibaa dubbisne dubbistee amani sarara takkaan boqonnaa takkaan dubbise Phaawulos akka jedhu Ximootiyoos keessatti caafanni qulqullaa'aa hundi gaggeessaa afur qulqulluutiin barreeffame nama gorsuu fi nama dinniisuuf jedhe wangeela guutummaa isaati malee kiristaanni hin jiru biyya lafaarra ustaad itti fufaa jiran kiristaanni hin jiru dhugaa rabbi ustaad kuna sagalee irratti gadi bu'ee kana jedha wanteen kun gaafa isaa isin argite akka tokko taati Saudi Arabiyaa waan jiraataniif waanuma musliimni waanuma kiristaanni hundi musliima ta'e isinitti fakkaataa jira asirraa jechuudha. aan Saudi Arabiyaa Firaankiin ijoollee guyyaa shaadaa biyya kiristaanaatiin jira biyya faranjiin jira biyya faranjii san musliimni jira moo hin jiru Abbo Muaz jira miliyoon parsantii 5 hin jiru dhugaa waaqayyo lakkoofteen fixa addunyaa charchiinuu gurguramtee dhumte isinumaatu Yesuus jecha wala malee faranjiin parsantii 5 hin charchii jirtu Ameerikaa keessa. sansii qorannoo godhe fidi ragaa Isi waan Saudii keessa baay'inaan Amma waa'ee Saudii keessa waan jiraataniif sirraa haasa'u jirra wangeela fudhattu ittiin yaada amantu dhuunfaa dhiiseeti isin Waa'ee Yesuus fudhadhu. dhugaadha yoo jette waa biraan haasa'ini jechuma Yesuus dhugoomsee aamootti fufaa inshallah ani jecha Yesuus jecha sarara kitti osoo hin taane guutummaa fudhadhaani guutummaa wangeela guutummaa isaan fudhadha malee sarara takka takkaan akkas naan jechiisuu hin dandeessu. Deena maanii sobaa yeeshee teksii nama nuti dubbifne sobaa Guutummaa isaan fudhadhaani sarara takka takkaan nagaafachuu hin dandeessu. abduse yeroo takka san dhiisi Yohaannis 8:40 ilma namaa ka jedhu san dubbisii fayye ajettu Isimee nama quraana keessaan isinii barreesse abbaa Muhammadiif haadha isaa nama hin beekne nama kara deeman nu barreessettanii nama seenan isaa takka sarara takka achi keessa hin jirre kanaas oftanidha. arraba keessa bayi Maal sararaan jiru akkasii akka jettuun Maariyaam Abbaasiitiif haadha si yellan warruma wangeela keessaa tokkuma diqaalaa Maatiyos Luqaas barattoota Yesuus haadhaa fi abbaan jirtu Abrahaam jiru Musee Salamoon takka diqaalaa ilmaan isaaniitis hin jiru haati isaanii ni mamnee abbaan isaanii akkuun isaanii hiddi dhaloota isaanii yeellam. Maariyaam koo ma keenya miti Maariyaamitti amanaa hin jiru waaqa keenyas garuu Waaqayyo si jetti barhaadha Waaqayyooti barhaadha Waaqayyooti haleluuyaa. Dugaleessi keessan Muhammadi waan ta'eef yeroo hundumaa lubbuun kiyya isaaf baatu itti akkasitti jechuudha. giifti quraanni jecha eenyuuti kun gaafii tokko si gaafadha urjii maamu jettee miira keessaa baatee wangeelan fudhattu no quraanni jecha rabbiiti moo jecha Wangeela nama dhuunfaati hundana jettee fudhatan. nuti maali beeyta wanti waa hin nama dhuunfaa
seenaa yookiin histirii irratti. Jechi Rabbii waa'ee jireenyaa, waa'ee tokkichummaa Rabbii, waan ilma namaatiif barbaachisu malee nuti waa'ee jireenyaa, waa'ee waaqummaa Rabbii malee waa'ee akaakayyoo Nabi Muhammad, abbaa Nabi Muhammad qorachuudhaaf yookiin seenaa isaa Rabbiin haasa'aa gadi nuun buusa. Kan haasa'aa jiru Rabbiidha malee Nabi Muhammad qoyka. Qur'aanni jecha Nabi Muhammad utuu ta'e waa'ee abbaa ofii, waa'ee haadha ofii, seenaa ofii akka Phaawulos kombortaa koosan achitti dhiise sana piliis namatti naa ergi waan dheengadda siin jedhe sana akkana jedhee waa'ee ofii haasa'a macaafni qulqulluun. Qur'aanni waa'ee jecha Rabbii haasa'a malee waa'ee haadha Nabi Muhammad yookiin abbaa